dhiisi humni isaa kan keeti amma waan dhiisuuf jettu beektaati kan kee irratti kan odeessu kan kee kan ajjeese kan kee kan balleesse dhiisi bor fudhatta maalan dhiisaa kan kee kan ajjeese kan kee kan balleesse kan kee kan arrabse dhiisi ati bikoomila rajaas maaliif anniisa innaa itti bor fudhattanii waaqashu amma macaafa qulqulluu keessaa wanti nutti ulfate lallabuu miti lallaba dhaggeeffachuu miti dhiisu dhiifama godha dhiifamatu isiniif ta'a jedha gassiqee diinota keessan jaalladhaa isa sin abaaru maal godha eebbisa kaa jechuun dhiisu jechuudha gatii baasuudhaaf hin ariifatin gatii kee waaqayyotu baasa mee harka kee achi ol qabi nan dhiisa kan kunan argadha jedhaa iyyaati dhiisuu hin dandeenyu taanaan keenya dhabna maalan dhiisaa waan isa hin dubbatu kan kee kan ta'e irratti lolli yoo ka'e dhiisi maal abdaddeen dhiisaa kan kee waan ta'eef dhiisi kan kee ta'uudhaaf namni baay'een beekuun sirra hin jiru waaqayyo beekutu irra jira maalan dhiisaa gaafa dhugaan kee sobni balleessu gaafa dhugaa kee sobni balleessu na dukkaa irtaay gaafa dhugaa keetti sobni baay'atu dhiisi waaqayyo bor dhugaa kee bakkeessii baasa sobni qodaansaa baay'ee guutuudha dhugaan garuu kiiloo tokkitti kuntala tokko mo'a dhagaa kiiloo tokkittiitu soba kuntala tokko mo'a maal gochuudhaaf jedhe dhiisi maalan dhiisaa gaafa firdiin jallatu dhiisi maaliifan dhiisaa sii faradama inni kaan mana hidhaa taa'e ol iyyannoo fudhata hidhamaadhumatu ol iyyannoo fudhata utuu dhiiftee waggaa jaasitti faradantu guyyaa tokkotti baata dhiisuu hin dandeenyu maalan dhiisaa nama si miidhu bori miidhama waan ta'eef nama si miidhu dhiisi bor maal ta'a jedhaaka bori miidhama waan ta'eef atarra dhiisi miidhami dhiisiidha dhiisi maaloo kan kee irratti gaafa waci ka'u bor maqaan isaa jijjiiramaadha kan kee irratti har'a galgalolli kaanaan bor barreeffamee dubbatamee maqaan itti ba'ee siif gadhiifama nama jala kee jiruun bakka gammaddeeni nagaam irra deebi jedhi kan kee kanuma keeti kan eenyuuti kanuma keeti amanteetta lolakka'e dubbii ka'e arrabassi gubee dhiibbaa sitti baay'ate maqaa keetu badee jechan taanee sirratti ta'e ayizoo dafqi kee inni itti dafqite siif ta'e dhala keetitti sii darba mo'ichi cimaan jagni cimaan jagna jettanii kan isin beektan isa fiigee qabu tun ta'in isa waraanee tokko tun ta'in isa dhiisu Yoosef haadha manaa mootii dhiise lakkee dheennaa gachiisuun barbaadu dargaggeessa taa'uun barbaada dargaggeessa ol kaasi በኢየሱስ ክርስቶስን yoon dhiifta ta'e dachaa dhibba eebba dhibba gajjallaan kee gararraa siif ta'a nama baay'ee si arrabsu yoo eebbiftee ni eebbifamta yoo arrabsite gini hin arrabfamte irra deebi'u nama baay'ee si abaaru yoo abaarte hin abaaramta yoo dhiifte garuu oma rakkina qabu xaxxechuun moo'ichaa sim guruppii ka'aniif xax lola keef xax gaa'ila kee irratti kan ka'e tajaajila kee irratti kan ka'e mirga kee irratti kan ka'e yoo caaljettee gurbaa bor gajjallaan kee gararraa sii ta'a kanan lallabaa jiru baayoloojii kimistirii miti wangeela kanaaf kutaan har'a fudhadhe keessaa maaliif namni hin dhiisu maalii waa'ee borii hin yaadu bor maaliif hin yaadu amma namni baay'een gaafa uummata akkasii argu miidiyaa gurguddaatti gaafa argu sagantaan baay'een gaafa nama banamu hin milkaa'e jedha milkaa'uun har'a miti gaafa eessu dhufee tuqaa keenya nuuke ammaaf qabxiin qabnu waldaa qabna malee deemarra deebi'u amma anis atis qabxiin qabnu waldaa qabna waldaa qabaachuun qabxii qabaachuu miti qabxii kan namaa kennu waldaa miti astamaariidha barsiisaadhaaf mee harka keessa ol qabi dhiisi kan kee dubbatee harkaa sii fuudha mee harka keessa ol qabi dubbatee harkaa naa fuudha jedha ayyaati gabareen gaafa ollaan deemberaan eeyibu utuu deemberaaf kana sun dhiisee jalaa siqe gaafa ollaan deembera si dhiibu deemberaan dhiibin na dhiibettee sin kasasin falasaa sitti mu jalaa siqi namittiin irraa duutee bitattaatti dabarte lafatti duutuun maaltu waraqata si baachise akkasii beeka kanaaf dastaan sarmuu akka jedhe diinni koo gowwaadha hamaatti fakkaateedhe gaarummaan naaf ta'e jedhe na dhiibee jedhe dhumarratti harkuma waaqayyoo irraa nagee deebi'e na dhiibee jedhe lafa na kaasee harka waaqayyoo irran saatoonii liiba kebiida pootirra jiikilaadiyaas dhiisi borkan keeti kiristaanatu mana ayizaabii ta'a mucaan kiristaanaa kun abbaan isaa haati isaa kiristaana zariin isaa kiristaana
Kristinaa kaanu iyyuu achirraa arganne. Inni se'uudhaan naattan ilma Abrahaam Isiyaaq mana namicha tokkoo ta'a. Namichi Abiimelek jedhamu tokkotti galee ta'a. Namichi kun qottoota qaba. Biyya sana keessatti geeraarota warra jedhamtu qottuudha. Halo ergaan qaba mul'atannaa dhufe akka jedha Waaqayyo. Mana namaa taa'uun kee gooftaa wajjin wal dhabuu kee miti ergaasi qaba. Harka namaa keessaa nyaachuun kee harka Waaqayyo gabaabsuu kee miti. Mul'ata ergaa dhufe guyyaadhaa kaasee harka namaa keessa mataa namaa keessa kan kee baasee mataa isaa keessa kaa'eera Yesuus. Amma Waaqayyo jedhutti lafa baasaa bukkee ta'a. Qotatee nyaatu qotatanii nyaatu. Makaratee nyaatu makaratanii nyaatu. Maqaan kan Abrahaam kan nyaatu alagaadha. Ergaan gabaabee. Maqaan kan kee kan nyaatu alagaa yoo ta'e dhiisi boriinsaa kan keeti. Maqaan kan Abrahaam kan nyaatu alagaadha. Yeroo tokko kiristaanonni gowwaa fakkaatanii gamna. Mikinaanni isaa lafa baay'ee qabna nuti. Eessarraa Oromiyaa keessaa bichaa miti Yerusaalem keessaas. Addanaa dhiisuun keenya gararraatti kassaruu miti. Inni biyya bushus inni waldaa bushus guyyaan tokko jira. Namaaf guyyaan lama jiru. Dhagaa'ertu. Kanaaf Phaawulos akkas jedhe raatuu fakkaannaa jedhe. Nuyi Kiristoos Yesuusiif jennee wanta baanuuf qaban akka kositti lakkoofne. Eenyuuf jennee Yesuus Kiristoosiif jennee tirfaammaa nagar. Bataam tirfi yaaleው ነገር እንደ ቆሻሻ እንደ ከንቱ ቆጠር ነው። eenyutu naaf dubbataa. Nami xalaata isaa argu nama waldaa dhaqu nama jilbeenfatu. Nami jilbeenfatu xalaata isaa arga. Nami sirbituun xalaataan argitu. Abbaan qabeenyaa xalaataan argu. Iyyeessa jilbeenfate xalaata isaa arga. Ameen jedhaa yaakaat. Jilbeenfanna Waaqayyoos jilbaan dhufaa xalaanis jilbaan argamu. Lachuunsa akka teenyutti argamu. Faarfannee argannu lallabnee argannu kadhannee malee. Jira Yesuus na wajjin jira ayyaati. Burqaa kana gaafa qochisiisu maqaan abbaa isaatii irraa badeera. Maqaa biraatti moggaasaniiru. Maqaa ofii isaaniitti moggaasan. Ergaan qaba. Maqaan itti mogga'u malee ilmi Abrahaam Isiyaaq jira. Ergaan sii qaba. Maqaan itti ba'u malee inni si wajjin kakuu galee Yesuus jira. Yesuus Kiristoos nama guyyaa har'aatti namni baay'een isaan fudhanne. Nuti ilma Waaqayyooti jedha malee inni kaan ilma namaati jedha. Har'a warri Yesuus Kiristoos Waaqa miti inni raajiidha jedhan jiru. Ameen jedhaa yaati. Kun immoo gaafa yoomii adda baannaa jettan gaafa Yesuus Kiristoos. Mee kottaa hamaadhaaf hamaa dhiisi gaarummaadhaan mo'i. Isiyaaq fayyaa jira. Burqaa abbaa isaatti nama biraatti qochiise. Isiyaaq biyya sana keessatti dachaa maal godhe jira? Eebbifame jedha. Ameen jedhaa yaakaati. Eebbi gaafa jalqabu boru qabeenyaan kan kee ta'a. Eebba jedhamee yaati. Guyyaa borii qabeenyaa naa gashadha. Namni eebbifame falmiin naqu hin falmaaf. Maaltu eebbatu falma. Eebbi mana kee jiru. Ameen jedhaa yaakaati. Hin falma. Isiyaaq erga eebbifame booda maal ta'e lafa maasii isaatti dhaqa. Ergaan qaba. Namni eebbifamu lafa maasii dhaqa. Hin fudhan. Inni eebbifamta. Tiraakterii fuutee lafa maasii dhaqa. Namni eebban qabaatiin maasii isaa gurguree bada. Namni eebbifame garuu eebba fudhatee gara maasaatti. Namni eebbifameetu gara maalidha kan jedhe gara maasaa. Namni baay'een Gambeela kana keessa, Asoosaa kana keessa, naannoo Wallaggaa Beneeshaangul kana keessa kontiraakterii ta'an dhuman. Qotiyyoon argitu maasii keessa tiraakterii dhaabata. Hin galte qotiyyoon eegee ishee fudhattee gara mana fooniitti. Kanaaf Noohi bidiruu qophaa soofee bira hin dhiise. Yeroo namni fuudhu sargii dhiise. Yeroo namni mana jaaru mana dhiise. Yeroo namni lafa lafa dhiise. Yeroo badiisaa ijoollee isaa wajjin bineensaa wajjin kan bineensi nyaatu paarkii bineensota alaa fi addunyaa uumamni kan bira tafu Rooshimatiin Kilaadiyaas uumamni kan bira tafe hafee kan jiraate uumamni mee girrigirri irraa dhiisee Kiristoos wajjin adeema. Innumina warri kakuun numina dara miilaanis fiinne makiinaanis fiinne pileeniis fiinne hin qabannu dhiifnaan garuu kan keenya kanuma keenya. Waaqayyo guddaa jedhaa ayyaati. Namni keenya nan du'e nan rakkadhe nan dhiphadhe nan cannaqame na jalaa badeen ergaan si qaba hin banne hin duutu si jalaan badu dhiisi bee darbi kan kee kanuma keeti. Inni taan maaliifan dhiisaa innaa jettan kan kee fudhachuudhaaf. Dhiisuudhaaf maaltu argamannaa jettan eebba. Hamma lakkoofsa gajjallaatti maqaa deddeebiseetu gajjallaadhaa laalee nama dhabe. Dhumaan dubbisa dubbiin dhumaa mi'aa akkas jedha.
baay'ee kanatti toliyana jechi kun isiniif isa ta'u. Yemmuu Yisihaaq achi adeemee boolla bishaanii gara biraa hin qochisiise. Isattis qoccolloo waan hin jirreef Rehoboot jechuun rakkina booda jedhame. Kana booda gaa'illi kee Rehobooti, tajaajilli kee Rehobooti, deemsi kee Rehobooti. Yeewni irraa jira. Ati hiyyeessa du'aa sooressa Rehobooti. Ati qaansiraa hojjettaa Rehobooti. Sargiin har'aa Rehobooti. Mul'ati bara 2016 Rehobooti. Maatiin kee Rehobooti. Kaayyoo kee Rehobooti. Waan tokko jalqabdanii jalqabni isaa lola qaba taanaan dhumni isaa eebba qaba. Ran isinii deebi'a. Jalqabni keessan lola qaba taanaan dhumni keessan eebba qaba. Harka keen agarsiifta. Dhumni kee eebba qaba siin jedha Yesuus. Gaa'ela jalqabdanii gaa'elli keessa lola qaba taanaan intalli sun dhugaa Waaqayyooti intala jabduudha. Intala zaadhiif nama barbaraan hin fuutu. Tajaajila jalqabdee akkuma jalqabdeen siita isaa ka'ee taanaan shakki waldaan sun cufama hin ka'a. Gaafatti madarakitti baatu kissiin baay'ate lolli baay'anaan addunyaa keessa internaashinaal agalgaa'eedhaati. Rehoboot jedhaa yaa fixeera. Maaloo Rehoboot jechuun hiika mataa tokko maaloo wanti na rakkise kanaan dura. Sana gararraatti qoccolloon gaafa ka'ee maqaa deebseetu booddeedha xalaan himnaan Rehoboot jedhe. Mee namni fudhatte. Kanoo bira dabarte Rehoboot. Haleluuyaa. Ameen jedhaa yaa kaati. Waan namni irra si godhu laalte borii kee hin balleessin. Namni gaafa ta'itaa silxaanarra waa harka jiru akka itti lafaa kaatu hin beeku. Garuu hin irraanfatin isa tuffateerra isa tuffatame wayya. Ammas irra deebi'a. Isa hamaturra isa hamatamu wayya. Isa amma jaallatamurra isa jibbamee dhiibamu wayya. Iddoo argata. Xatte namni kaayyoodhaa waraabessi bakkeetti nyaatu. Sitti yuusa malee boriinsaa kan keeti. Sodaatin jagnatu waaqa qaba. Yaadain kiristaanatu lafa yaade ga'a. Rakkinni baay'ee namni titiisni baay'attee bistiin buqqiftu. Garuu baay'ina jename nama titiis leenci biyya kanaallee lakkaa'ame beekana titiisi baay'eedha. Namni garuu paartiin qabdu titiisi. Baadii beektu jedhan. Hamma ishee agabuun ooltu. Sangaa qabdee qalteen beektu sangaarra garuu jirti. Mana qaliin qabdu garuu mana qalii jirti yoon. Isin waayyuu nyaanne ishee yoona nyaatte. Kanaaf baay'ina diina keen sodaatin tokkicha keetu. Kumaatama rukutaa. Inni dhumaa Yo'aadaab, Yihuudaa, Saa'oliin bira darbe Daawiti. Akkuma dibamee dhufeem kan jalqabatti ba'ee tibiitanyaa jedhe obboleessa isaatiin yaa dhuftennaan namitti hidhannan qabatiin kanan rukutadheen dhufe. Silaanuun nun dhageessu annee Saa'olitti himnaa jedhan. Saa'ol immoo ati kan eenyuuti jennaan kan ilma garbicha keessee uuti jedheen. Namni bormoo afaan saamaan dubbatu. Maal hojii dhufteree jennaan dibameen dhufe Gooliyaadin rukutuu fedhe. Ati mucaan jabbiitisitu oolaa duukaa rakkattu saraawitii jabaa kana rukuttee ajjeeftaa siingallee mucaa dhundhumi isaa jaaftaa kudhannaan sirriidha jedhe. Waan isin irratti argitan sirriidha jedhe. Garuu dhannan qabanne jedhe. Ani jedhe nama dhannan qabatiniin sodaadhu jedhe. Diloosentee kiraadiyaas. Inni baay'ee sitti ulfaate. Ati gooftaa qabda waan ta'eef qallaaliidha bira dabarta. Innaan Saa'ol jecha dhabe waan lama dubbate tokko kaabbaa illi basedhe. Hoyyaa loltuu zamana mootummaa koo keessaa uffadhu naannoo itteen hoyyaan kee ajjeesuu hin danda'udha. Lammaffaa isa dhumaa waan abbaa kee kana kaakayyuu kee kana baabilii kee si wajjina ta'uunaan dhageen dhufette. Hin dhaga'amaa moofaan hin darba maqaa hin darbu. Isa borii yaadi. Waa hin dabarre keessa namni harka namaa cabaa jiru si nama harkaan si rukutu malee. Nama biddeen afaan si qabu argitu afaan hin baniin dhagaa qabaa keessa. Nama barcuma sii kennu argitu argina ayyallaarra jira jallisa. Hin taa'in shakki borkan kee ta'a. Ni akkasii beekaa gaafa argannu mataa waaqaatti ol baana. Gaafa dhabnu immoo miilla waaqaa jala irra. Gaafa argattus gaafa dhabdus haleluuyaa. Mi harka keessan baasa gaafa argadhus jira. Gaafa dhabus haleluuyaa jedha. Lamaan isaatiif akkasii beekaa kanaaf Yisihaaqi burqaa abbaa isaatii isa dhumaa Rehoboot jedhe. Kiristaanni jalqabaaf dhuma qaba. In jalqabaa in dhuma. Ishee gidduu yaadina isheen gidduu ciniinsuudha. In jalqabaa xumura qaba malee inni gidduu ciniinsuudha. Lolaaf qoramsa adda adda. Lola inni jedhamu raasuun echaalee miniteera. Qoramsa jechuun boru waan hin jirreessu.
Kiristaana kana ajjeesu lolaaf qoramsa adda baasee hin fudhanne. Lola jechuun በጣም አደገኛ lolli bakka ቀላል hin qabu. Uggaadha waan ta'eef. Militeerii mataa isaa danda'e qaba. Maaliif dhumni keenya reebootee kan keenya si jammar jalqaba keenya miti bareedaan dhuma keenya. Maa ilaaleen dhiisaa. Isan dhumni mootummaa Waaqaa.